الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. Gaafiin obboleessi keenya gaafatu namoota obboloowwan keenyaa ka qur'aanaa mana yaamatanii qur'aana namaa qara'anii qur'aana guutuu tahuu takka qur'aana juz'ii haga tokko tahuu namaa qara'anii mallaqa namarraa fudhatantu jira. Warreen kun mallaqa kana haganaan yoo hagana nuu kennitan dhufna jedhanii haga san qopheessanii fi yaamanii qur'aana namaa qara'anii dhihana nyaatanii mallaqa fi fudhatanii deemanii wanni kun halaala moo haraama bifa kanaan waa fudhatuun qur'aana irratti ni gayamoo hin gayuu gaafate. Deebiin kanaa dura qur'aanni kalaama rabbii guddaati subhaanahu wa ta'aala. Namni qur'aana qara'u waa karaa hedduu keessaan qara'a. Akkaataa hedduun qur'aana qara'an. Tokko dura qur'aana kana rabbumattiin kalaa'uuf qur'aana taa'ee qara'a namni akka dhikrii akka subhaanallah jedhan akka alhamdulillah jedhan astaghfirullah jedhan kanatti dhikrii rabbii godhuuf taa'ee qur'aana qara'a namni tokko. Tokko ammoo qur'aana kana nama barsiisuuf qara'a namni isa jala qara'ee qur'aana irraa barata. Ka sadaffaa ammoo haa namni narraa fayyadatuuf qur'aana qara'a. Sagalee tiyyi tana dhaga'ee namni qalbiin haa laaftuuf. Takkaa ammoo namni dhukkubsataan qur'aana irra qara'u kun haa fayyaduuf qur'aana qara'a. Ka tokkoffaa sun ka qur'aana zikriif jedhee rabbii niyyatee qara'u sun qur'aanni inni qara'u sun ajrii guddaa qaba. Ammoo niyyaan isaa ikhlaasa tahe na arganiif na haa dhaganirraa fagaatee rabbittiin dhihaatu'uuf qur'aana san yoo inni qara'e qubee takkarratti waan gaarii hasanaata 10 barreessaaf rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Hagas qofaa miti gaa angoo darajaa jannataa keessatti warra ol ka'urraa tokko ta'a. Warra qur'aanni shafa'aa fuudhurraa tokko ta'a. Warra rabbiin taaja kabaja'aa itti uwwisurraa tokko ta'a jechuudha. Qur'aana bifa saniin zikriin qara'an san mallaqa naa kennaa sanirra jechuun guutumatti haraama sun. Akka nama salaata salaataa mallaqa naa kennaa jedheeti. Sooma soomaa mallaqa irra naa kennaa jedheeti. Namni waan khayrii ta dalagu ibaadaa ifii dalagatu jiru galata irratti hin barbaadu. Ammoo yoo inni rabbiif dalagee ka amma bita zikriif qara'e kana baanaa beekaa gaa. Inni rabbiif dalagee ammoo namni gammadee hojii isaa tana laalee badhaasa hojii kenneef wamaan dhoowwamtu sun. Garuu inni hagana yoo naa kennan malee qur'aana rabbii ka zikrii kanan qara'u jechuun haraama. Ulamaa'iin gariin duboonni ibaadaan tun ibaadaa guddoo waan taateef yoo ka akii namarraa ka waa barbaadu taate eega qur'aana qara'ee irraan booda ganda san haa eebbisuu ruqyaa wahiitti haa qara'uu du'aayii haa godhuufi. Du'aayii godhee fi hojii hojjete san irratti waa haa fudhatu qur'aanni qara'ame kun ammoo rabbiif haa tahu akka ibaadatti jedhan ulamaa'iin gariin. Qur'aana qara'uun ajiriin isaa abba'aaf taati ta nama biraatii miti. Wanni biraa ammoo du'aayiin inni godhee fi waan inni namaa dalagee achirratti rabbi namaa kadhate sun sun na warra saniif taati sanirratti waa fudhatuun dandaya. Kiraan jedhamtu baaba jacaalaa jala kaayan ulamaa'iin gariin. Qoonni lammataa duuba ka qur'aana kana waa nama barsiisuuf qara'u akka nama ijoollee waa barsiisu takka shakkii hin qabdu yoo warri inni waa barsiisu sun akkanaan waa kenneef fudhatuun isaaf hin geettisu. Wanni gaariin isinirra waa fudhatan kitaaba rabbiiti jedhee sun hin geetti. Ammoo hagana yoo naa kennitan malee hin barsiisuun shakkii godhatti bakka takkatti. Yoo isa malee namni qur'aana nama barsiisuu danda'u tokkolleen hin jirre waajiba itti taate waajiba irratti waa fudhatuun haraama taati. Yoo ammoo barsiisan hedduu madrasaan hedduu ka jiraatu taate tiyyoo fidattan hagana fidaa ka jedhuun taate waan birallee qur'aana waliin hedduu ka barsiisu yoo qabaate irratti waa fudhatuu ni dandayaa jedhan ulamaa'iin. Warri sadaffaa ka sagaleen isaanii soowtiin isaanii bareedu. Ka soowtii bareeddu kanaan bakka walgahii gurguddootti namaa banu. Takka bakka aroosaa kanarratti qur'aana bareedaa tokko ayata waliin jireenya fi bareedaa haala bareedaa kana namaa qara'u qalbii nama laaffisu. Takka bakka du'anitti ayata sabriitiif kana nama qara'ee uummata sabrisiisu. Warri akkanaa kun yoo waan qara'u kana waatti argatuuf ka qara'u taate hin gahu. Yoo ammoo inni rabbiif dalagee Eegasii warri ka dhufee waa kennuuf taate hin geetti tulleen. Yoo ammoo inni hagas yoo naa kenne tan malee qur'aana achittuun qara'uu ka jedhu taate hin gahu jedhan tun. Ammoo ka qur'aana sagalee bareedduu qabu kun yoo wanni inni qara'eef nama fayyaa hin qabne wal dhaanuuf ka qara'u taate warraa fudhatuu ni danda'a. Tana shari'aa islaamattu hayyame. Nama dhukkubsate dhukkuba isaa kana wal dhaanuuf qur'aana itti qara'e achirraa hagana naa kennaa jechuu illee hin danda'a sun. Fudhatuu illee hin danda'a kun. Ta'ammati gaafatte isii tana fakkaatti. Nama fayyaa hin qabne dhufee yoo inni wal dhaane waan wal dhaane kanarratti waan akkanaa naa kennaa yoo jedhe hin geetti. Hadiisni daliilli hadiisa adii sahaabaan namtichi mooticha baadiyyatti argan kaan quraana itti qara'anii re'ee haga tokko fudhatanii dhufanii rasuulli alayhi salaatu wasalaam qoodame. Haganaafuu gaa inshaa Allah rabbiin guddaan karaa firatti nu haa tiksu hamtuu nurraa haa qabu warra quraana qara'ee fuula rabbi duratti milkaa'u rabbi nu haa godhu haga gaa gaafii biraa keessa wal geennu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.